Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jaalatamtootaa fi kabajamtoota hordoftoota keenya gartee egaa ammallee irra deebinee shaar mubaarak ramadaan karii ramadaana milkiidha rabbi nu haa godhu isiniin jenna. Har'a egaa akka sagantaa haflaati jira haflaan gartee egaa akkuma qophaa'ee jira araara gartee Fooziyaa fi Faaxumaa Tube jidduudha. Kanaaf obboleessi keenya Faamii Maanyaadha. Yuutuubara jechuudha. Xiqqoo Faaxumaadhaan walitti aaranii jiran. Anillee sagantaa kanarra yaameetiin jira eeguttiin jira. Amma nin dawwalaa bakka dhufu inni immoo sagantaa kana quban qabu dhugaa dhufe gartee maaliif na yaamtan kanaaf na yaamtanii booddee waan inni jedhu walumaan dhageenya. Mee obsaan nu eeggadhaa isin hin jenna. Amma namni na bira hin jiran hin jaani. Hin ayyamu bar inni. Laa Maaliif hedduuta kanatti aaree jira faamiin? osoo sagalee jirru. Hello, salaam alaikum. Akkam faami? Maali ilaa amma faxara nyaachuu jirta hoo? Wanni dhakaatis. Wanni dha barra aflaa kaati anaa si afeeree mi koo kaati guma dhuftee gartaati ka abbaa kanaatii fi ka abbaa saniitii ati ganda keenya ka gartee gaa ijoollee isan jira ganda anaa jirra. Si eeguttiin jira kaayitii faxara bar kaayigaa nyaadhe ture anuu dhiiroo maal ta'ee haalli mijjooneef moo maali waan jehuun gartee sanumaan sirraa hubadhe jeeti. Yalla hayyee si eeguttiin jira kottu gaa bibi. Hoggoos dhufe garagaluun oolu. Maaliif hedduu Amma gaa kanatti amma aaree jira? yaameetiin jira Faaxumaa yoo asitti arge amma dubbii biraatiif bu'aa beektaa garuu immoo akka si galtee gaa obbolummaa isa wajji qabna baatiin tun baatii rahmataati baatii araaramaati nutis gartee anis akkaan teeteetumaan miilarra kufee qaba mee gaa haa dhufuu Maaliif inni faamiin hedduutu kanarra aare maaliif bakki itti narra aare inni Aashaa siitutu waan malee natti garagalchee yaada ji'uun Aashaa maaliif keessa pilaas gootee gaafa san faamii jalaa dhaabbadhu jetteeni namni isii na garagalchee isii waan jettuun lola na kaase ni beekta kanaaf hedduu narra aare faamii waan birootiin duraan illee viidiyoo hojii dalaguu turre ni beektanii bas bakka takkitii tana bakki itti narra aare. Ilmi namaa beektaa akka beekellee taatu waliin darbu beeke aqilli namaati hayyuun namaadha. Wanni kutee beeki arrabaa fi ilkeen kun bar namni gartee arrabaa fi ilkee irra hojii jiraatu hin jiru. Isaan kun arraba kana ilkeen tun guyya garii gaccam gooteeti madeessiti. Immoo wayii waachii dhoorkuu fidda arraboota naati waliin beenu jee silaa gartee nyaatichi dhoorkuu fidda. Maaliif anuu gaa bas baatiin tun baatii araarmayaa waan taateef baatii kabajamtuu baatii jaalalaa waan taateef malee hedduu tokko mufii qabna naaf inni maaliif araaramni karabbii. Ee waa sanumaa ol seeni kalaas ulaasi ulaan sanumaati kottu sirraa hin bana. Akkana bibi awwa baga nagaan dhufte gaa bibi. Ahlan salaam salaam. Hoo yeroo hedduu si eegu ture maali bulte kaa. Awoo faami dubbii kanaa dhiisi kaa watu kaa. Saayiba obbolummaa kana walii qabna obboleessa kiyya. Jechuun nama akkii dila kana gartu obbolummaa ta'e hojii nyaata san yaa obboleessa kiyya. Faami kottaa haa maali wey akkanuma walirraa Ilmi qabna. namaa beekta beeki ni beekta ilma ilmi dhiiraa waa hedduu dhoosu waa hedduu Faami. baataas. Har'a yoo ni banaatti hin qabamne boru kami gaamee kan hojii dhaabbate. Faami. Qaamni qolli hin dhaabbanne obboleessa kiyya. Awoo obboleessa kiyya dhageessa awoo baatiin tun baatii ramadaanaatiin. Way faamii maali hanganuma walii qabnaa duuba waliin beeknu Namni naaf. garaa ballachuun gaariidha beekidha. Ani kun bara amma waan akkana godhe dhugaa ati kana aflaan kana Ati bara jechuun nama Naaf ati waliin beeknu faamii. wal beekumsa dhuga wal beekna. Duuba maali baatiin tun baatii araarmaa ati hin beektu. Dhuga ni beeka akkas ta'u. Ati dhiiraatii miti. Ani immoo as keessaa maaliin harkadha? Hanga obboleessa waliin jenne takkatti khayrii hojjechuudha. Dhuga sana. Garuu kanallee quban qabdu wanni hin gartee egaa wanni kun kanaaf Namni wanni kun kana dhageessi jedhee. hima. Bara kana kana faadhifaa jira kana waan jette. Akkan dhufneen si beeka garuu immoo ayigaas dhuftee wal qabuu ni dandeenya. Jidee jira obboleessa kiyya hoo kaa obboleessa koo gottaa kaa. Maal maal. Taa'e taa'e. Haflaa numa qabna faayee beektaa haflaa Ramadaana kana waa ta'uutti hin jiru beektaa. Namni kun beeki gaafa gammachuu qofa wajji nyaatee wajji dhugee wajji koflee gaafa wal dhabee gaafa wal lolee ilmi namaa kan hedduu rakkoon ni dhufti. Ammallee beeki amma tafaaxumaatiin tamaarra osoo hin taane ta obboleeyyan lamaanii foozii fi gartee fooziyatuu fi faaxumaallee walumaan qooda irraa fudhanna. Kaleessa caayaa takka turre arrallee caayaa takka wajji argamnee daawwatoota keetiis keenyaas walumaanuu gartee kunoo Gammachuudhaas waliin qooddachuu ni beekna. Yoo wal lolles walii irra dabruu ni beekna. Nutillee yoo irra walii dabarre gartee Rabbiillee irra walii wal irra nu dabra jenneeti beekta. Sunumaa beekta maaliif hanga jirrutti arra TVC wal dhabe boru anaa fi ati wal dhabuun mala. Laa dubbiin dhaggeeffadhu siin hima. Dhugaadha. Namni akka jaala geessee gisee quba takka nama laatte quba afur akkas laatu ni beekta sa. Gaafa dura fakkeenyaaf anna kaatee nama duratti hin beekiyaa miidiyaa dubbattee jechuun ati jaarsa namaati dhaabbadhu aisha jalaa dhageetu san irraanfattee fakkeenyaaf hamma gaama garuu alagaa alagaa fi adan dhugaadha dubbii nama keessa jiran amma amma naa ifa taate si galee gaafa sani dagatte dagattee gara badii sii fakkeenyaaf badii osoo naaf otuute badii fiifillee balleessitee barsi osoo nakkaa turtee fakkeenyaaf nakkaa turtee baduraan anamma aaraan si qabu guddaa aara guddaa itti qabu maaliif jettee aara biraatii miti Akkuma ati fakkeenyaaf nagee uumtee nagee deemu jirtu kanatti silaa nagee san hin teessee bareeda ture. Beektaa maal jedhanii beektaa? Namtichi gartee amma kaarabaa tolche kun jedhuun dogongoruu baadhe taraa saddeet kutaa saddeeti kubee taraa saglaffaa dabree jedhan. Ilmi namaa Dhugaa kun isa ilmi namaa ne. Ewa, ilmi namaa ni dogongora ammoo har'a atilleen gartee guyyaa akkasiin jechaa turte isiillee har'a waan biraa mudate garuu waan kana keessatti yoo gallaalle Si galtee deebisaa ati deebisuu odoo hin taane akkuma ati irra balleessitetti inninis kalee gartee wooma akkasii jechuu fi Akkas balleessee sa. isiillee waan kanarraa waan hubattee irraa gorfamtu qabdi. Eega hubattee fakkii fahamni sana haa ani kunuu fakkii ulaan jaalalti tun fala goytaati. Ni beektu jaalumaa goomta nama naqa kan ilmi namaa ni beeku. Ramadaan illee waa hundallee asuun fadhu. Garuu fakkii waan sana eega beekte anillee fahamni kana dongoriin jiraattee dhiifama bilbila illee dongoltee dhiifama. Fahamni laayisiin obboleetti fakkii harta gara obboleetti jee. Dogoltee faamii dhiifama naa hiikuun dirqama ree. Laa dhugaa sanillee ammoo fakkeenyaaf Naa gama si balleesse. Dhagee gaa dhagee atis waan na bira keessee jira dhagee. Dhiifama wayii. Waan amma isin na bira keesse dhugaadha. Hojiin gaa biiziidhaa miti. Garuu isiilleen gartee faamii gartee dhuguma gartee itti dabeetiin jira dhiifama niin gaafadha. Silaa waliin nu fiddeen fadha maal maal waan jettullee natti ni ta'e beekta. Garuu bilbiltee gartee telefoonaan akkas jechuurra yoo qaamaan wal agarre wayyaadha jeetiin beeke anis biiziidhaan ta'e silaa baatii tana ramadaanaa tana jalqaba irra wal harkina turre. Arrammoo fursuma gartee wal arkuudhaan fursaa arganne kana yeroo gartee gartee gaa carraa arganne kanatti carraa kanaan si galtee nuti obboleeyyanii wal qabuu dandeenya. Rakkoon gartee keessan keenya rakkinni kee kiyya si galtee gammachuu walii gammanna tanaaf gartee bakka tanatti gartee walitti fayyinaa isin lamaan illee gartee dhiifama walii gootanii baatii milkii tana rabbirraa akka milkoonu geetii yaada beektaa obboleessa kiyya sunumaa guyyaa kana turte isiillee na bira keesse garuu siin ga'uu dhabuu san dhugumatti gartee gaariillee gama kiyyaan waan na biratti hafee ni ga'a. Anas anas ana araarfata obboleessa. Dhiifama laa kalaas rakkoon qabu. Naas araarfata. Dhiifama. Namni baatii ramadaanaa kana waa hunda wani caalaa dhiifama walii godhuudha. Dhugaadha atillee kee hirmaa anillee mariin du'eef garuu immoo ati jira jedhumne nama tokko dhugaa kottu akkana jedhanii. Na anillee telefoon akkuma jecha telefoonaan hin barbaanne qaamaan akka wal bira dhufnuun barbaade Mahammaditti himeetiin ture. Dhiifama karaa faamii keenya baatiin tun baatii araarmayaati. Kanaafuu anaas balleessee dhugaadha namni wallaaluunis ni jirti. Beekaanis wallaaluun ni mala guyyaa keessaa. Maaliif dogongorri ni dhufa jechuudha. Dogongorri ni dhufa. Atis dogongora keessaa hin si si dhorkee ture amma duratti. Bas. Ani wanni na aareef maaliif hin aaranii beekta waan biraatii miti. Ani dhorkite ifii maatii san taanii na aarse malee bar waan biraatii Bas miti. akka jaraatti sila irra hirmaattee akka Maammadii akka isaan deemutitti sila qaamaan na dhiyaattee Faaxumaa dogongortee jirtaa bakka tanarra dhaabbadhu naan jechuu qabda turte. Warri hin jeebi aaraa qaama namni gufuu Isaan dhiifama hin gaafanne silaa gartee amma ni beekta. Waan gartee narratti asii isiirraas dhufte waan Aaraan si jirtu. qabdan silaa viidiyoo marata. Aljazaa'u min jinsi amalii jan guyya gartee nama tokko qubatti laattee ati kamitti kana gootetti bar atis gor wanni san si mudachuu ni dandeessi irra ga'uu ni dandeessi. Amma mudatti kaa isii mudatti kaa osoo Garuu nama isii mudatteera. Namni kun nama ajaa'ibuudhaa miti rakkin tokko gaa dhufe nama ajaa'ibuudhaa miti. Ammas nama taajjabuudhaa miti. Maaliif waan garii rabbiin beeke nama nama qormaata addunyaan tun qormaata waan adda addaatiin si qormaata. Jireenya kana keessa waa hedduu dhagaata. Garuu wanni na gammachiisu ni beektaa waan isin mudate keessaa barnoota argachuu keessantu na gammachiisa. Irraa hubattanii wanni kun sirriidhaa miti dogongoraa waan jiru hubattanii. Hayyee, egaa kun obboleeyyan keenyaas dhiifama wal gaafatan. Garuu sagantaan har'a dhufneef sagantaa gartee araara Faaxumaa fi Fooziyaa Tuubi suniif gartee gama sagantaa saniichi tarkaanfannaa kanallee gartee gammachuu obboleeyyan lamaanillee gartee asumaan gartee waliin garre nu faana turaa isin jennaan xumura sagantaa.